أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون. عما تساءلون يجون سمي مال الرا والققافة. عما تساءلون جتون قرتي دمقا ملي مال الرا والققافة جتون قرتي دمقا ملي. عن أي شيء يتساءلون جر مجرتوتا خمال الرا والققافة. عن النبأ العظيم. عن النبأ العظيم جتون دقانا قرتي دمقا ودو قدور را والققافة جتون أمري قياما را والققافة قياما سن مجرتمون جرت جاني خنا الرادو بقى والققافة. الذي هم فيه. الذي يجون دقانا قياما سنهم فيه مختلفون كان كيسا واللبن ملي قرتي بقى ملي كان كان كيسا واللبن خنقر إنساني تأمني قرين أمنو دي سن الرا والققافة. كلا. كلا يجون دقانا قرتي بقى ميرقا ياجي. سيعلمون. سيعلمون يجون وليد بيخونا أما ينالهم مني وأن برا إسام مدتو وأن برا إسام مدتو إلي لبيقونا تان عذابا مراجي. ثم كلا. ثم كلا جتون إيقنا ميدك يا وهين سنيهما ربي جاجي. سيعلمون. سيعلمون جتون وأن إسام مدتو إلي لبيقونا تان عذاب الرا يقود أن بيقونا تان جي. ألم نجعل الأرض. سسلان تدتين قوني جبين خين الراسل تدتين قوني جي. هذا. أقم راشا ilmaan namaa kanaaf hin goone jechuudha ta'oo ciisan irra ciisuu danda'an. Ta'u duuba gaa yorra deeman miila nama hin nyaanne duuba gaasan hin goone jee. Waljibaala. Waljibaala jechuun sanuti gaaran goone jee. Awtaada. Shikaala dachiidhaan goone akka dachiin namaan hin sosossoone jechuudha namaan hin hoollanne. Akka dachiin namaan hin hoollannetti duuba gaa shikaala gubbaarraan irran keenye jee. وخلقناكم. Tunundunuu jabeenya keenya jechuudha. وخلقناكم sanuti silaa isin hin uumne jee. أزواجا. أزواجا jechuun gosa gosa haala taataniin isin hin uumne ذكرا وأنثى jechuun dhiiraa fi dhalaa gooneessa isin hin uumne bishaanuma tokkorraa jechuudha. Bishaan tokkuma immoo bishaan tokko hogguu fedhe gartee duuba gaa dhiira godha hoggaa fedhe dhalaadha godha. Kun hundi dandeettii tiyyaa miti. وجعلنا نومكم. وجعلنا jechuun sanuti hin goone. نومكم jechuun dhugaadha hirriiba keessan hin goone jee. سباتا. Kan akkanii guyyaa keessan raftan hin goone subaatan jechuun raahaa qaamaa isin hin goone. Qaamni hirriiba keessanitti hafuuran fudhatu jechuu qabbane. Dadhabbii duraan jirurraa agartee hirriiba karaa qaamaa isin hin goone tun dandeettii teenyaa miti jee. وجعلنا الليل. وجعلنا الليل jechuun sanuti halkan hin goone jee. لباسا. Libaasan jechuun dhugaa agartee duuba gaa akka satriidhaa akka gartee duuba akka satriidhaa isin hin goone kan namni keessa yoo deeme namni ijaan hin garre. Sanduuba gaa isiniin goone jee. وجعلنا النهار. Maaliif akkana godhe gartee duuba gaa ammallee akka keessa tetteeysanii hafuura fudhattanii. Tanaaf jecha halkan duuba gaa dukkaneessine jechuudha galgalarraa qabee hanga ganamaatti dukkaneesse. Hagartee duuba gaa ammallee niin taa'a juullee wayin dalagan juu gaa irraa bakkuma taa'a malee halkan keessaa mire dukkanaa wayii humaa arga. Dirqiin teessisee jechuudha dalagaarra. وجعلنا النهار. وجعلنا النهار سنت قيام قوني. معاشا. معاشا. يديكم الله سليمان. معاشا جتون كان إذا خيس ديمتني وبربادتني سنين قوني. وبنينا. مالي قلت دوبا إفسني جتو قلت. أيوة مالي قلت دوبا كان دوبا إفسني كان إذا خيس ديمتني وبربادتني سنين قوني. وبنينا جتون سنتين جاري فوقكم جتون سن كبارتي سبعا شدادا جتون سمي تربة جبدو سن كبارتين جاري تسبا فكاتو تكسبانا غرتي دوبا أرماتا تكارماتا نادو بقا سنين كبارتين جاري جنبوريسو. وجعلنا. والفقور أمالي مركرتي دوبا أمالي جارما جمع أرماتا رجمع أولي زنجر. هاي. وجعلنا. وجعلنا jechuun san hin goone jee. سراجا. Siraas ammallee samii tana keeysatti hin goone, siraajan wahaajan. Siraajan wahaajan jechuun ifaa guddaan goonee jechuudha jebboleessona. Ifaa guddaa duuba gaa chaarchii waa cufaatuu guutun goonee jechuudha ka chaarchiin guuttan. Chaarchii waan biraarraan kan guuttan. Kayfiifuu chaarchii waayii guutu. San duuba gaa sanuti hin goonee tun guddina keenya kana jabeenya keenya kanaan hin gartanii jee. وأنزلنا وأنزلنا jechuun sanuti sachii tanatti hin buufnee jee. من المعصرات من المعصرات jechuun duumessa commituu taaterraa jee. ماء Duumessa bishaan ثجاجا. gattee duuba gaa bishaan ba'attee bishaan gadi commitu. Duumessa commituu isaa taate sanirraa duuba gaa sanuti hin buufne. ماء سجاجا. Ma'an sajjaajan jechuun bishaan hedduun buufnee jee. لنخرج به Tun dandeettii teenyaa miti jechuudhaaf deemaa linukhrija bihi jechuun mallee gartee bishaan saniin akka magarsinuudhaaf jechan buufnee jee. حبا Habban jechuun firii dachii keessa jirtuufi jee. ونباتا. Wanabaatan mayra adda addaa gartee akka magarsinuudhaaf jecha sanuti hin buufnee jee. وجنات Wajannaatin jechuun akaakiltoowwan jee. ألفافا. Alfaafan jechuun damee dhedheerattu akka magarsinuudhaaf jecha duuba gaa sanuti hin buufnee. إن يوم Sanuti الفصل duuba gaa kanan dalaynee kun dandeettii teenya irratti hin qaceelchuu hije boleessu. Haaya maal jettan? إن يوم الفصل Inna yoomal fasli jechuun guyyaan gargar baasinsaa jechuudha. Kaana. Guyyaan kaafiraa fi jechuudha. Muslimtoota addaan baasan sun jee. كان Kaana jechuun tahee. ميقاتا. Kan jechuun qaaxaroo duuba gaammallee gaa akkanannaan qaaxaroo kaafaminsaa tahe jee. يوم ينفخ Akkanannaan qaaxaroo namni hundi qabrii irraa ka'u tahe yooma yunfaku jechuun guyyaa afuufame في jee. السور. Garrii keessa guyyaa afuufame jechuun afuuffaan boodaa guyyaa afuufame immoo jee. فتاتون Afuuffaa namaan kaasan sani afuuffaan lamaa ta duraa gartee namni ni dhumaani. Ta duraa nama hunda addachi irraa dhumaani. Ta lammaffaadhaa gartee duuba gaa nama hunda addachi keessaa ka'anii. Yooma yunfaku guyyaa afuufamu jechuun fi garriin keessa guyyaa afuufamu jee. فتاتون Fataatuuna jechuun isin nu dhuftan ammoo. أفواجا. Jechuun murna murnaani gara dirree qiyaamaadhaa dhuftan qabrii irraa kaataniya. Afwaajan jechuun dhugaadha murna murnaan gara dirree qiyaamaadhaa dhuftan jee. وفتحت السماء Guyyaa san duuba gaa samiin ni banamti jee. فكانت Duuba أبوابا. gaa ammallee ni babbanamti caccabti jechuudha walakkaadhaan ni caccabti gaa samiini. Akkanannaan laaftee laafteetti duuba gaa walakkaadhaan duumessi hoggaadha. Isii bira dhufe kanuma duumessumaa caccabsaa fakkaanat. فكانت Samiin sun duuba gaa gaafa sanni taati jee. أبوابا. Jechuun dhugaadha saahiba gartee hulaa hedduudha taati obboleessu. Bakka iyyuu boborroqooyteeti gartee duuba gaa saahiba hulaa hedduu taati. Duniyaa baduu deemaa bara. Duniyaana rabbiin diiguu deema ammaan tana gartee dhumte. Muddaan duniyaadhaa dhumte duniyaa diiguudhaaf. وسيرت الجبال وسيرت الجبال jechuun gaarrinis duuba gaani oofamti jee. فكانت Ol buqqaatee duuba gaa wal dhooytee dhukkee taatee duuba gaa mallee qilleensarra oofamti jee. فكانت سرابا. Jechuun isiin ni taati guyyaa san saraaban jechuun akka rifrifii orraanaa taati jechuudha hoggaachi ilaalan waan gaarii dhaabbatu fakkaate hogguu bakka san dhayxe gaaran gartu akka rifrifii orraanaati taati gaarri sun jee. إن جهنم Inna jahannama jechuun jahannam gaafa san ammoo jee. كانت Inna jahannama jahannam kaanat ni taate mirsaadan jechuun kurfeeffamtuu mirsaadan kurfeeffamaadha ta'e jahannam jee. للطاغين للطاغين jechuun warra jallateef ammoo warra duniyaarra jallateef jee. مآبا. Aaban jechuun bakkatti galan taatee bakkatti deebi'an taateef jee. لابسين Mana biraan qabanii manuma ibiddaa sani galanii laabisiina fiihaa jechuun ibidda san keessatee otaa'oo haala ta'anii qopheeffamtuu taateef jee. أحقابا. Aqaaban jechuun zamana dheeraa keessa duuba gaa taa'oo haala ta'anii jee. لا يذوقون Muddaa achi dhumtii hin qabne jechuudha daangaa hin qabne muddaa daangaa hin qabne keessa ta'a. Achi dhumtii hin qabne zalaalam. Hayyee. لا يذوقون لا. Yazuuquuna isaan waan dhandhaman jee. Fiihaa. Fiihaa ibidda san keessa waan dhandhaman jee. Bardan. Bardan jechuun qabbanan dhandhaman jechuudha. Qabbana takkalleen harkatan oowwa malee jee. Walaa sharaabaa. Sharaabaa dhugaatii dheebuurraa isaan fayyadu tokkolleen harkatan jee. Illaa hamiiman. Maal malee illaa hamiiman jechuun danfaa fi kunoo dhugaatiin isaanii kanaa. Illaa hamiiman jechuun danfaa fi jee. Waqassaaqaa. Kan jechuun maamama warra ibiddaa jalaa yaa'u malee duuba gaan harkatan jechuudha jebbolee yoo waan gosa biraa kan lubbuu keessa gannaman kun kana duuba gaa isaanii dheebuun gatte duuba gaa kana obaasan jee. Jazaa'an. Jazaa'an jechuun galata jee. Wifaaqaa. Jechuun hojii isaaniitiin wal taate haala ta'een galata hojii isaaniitiin wal qunnamaa ta'e haala ta'een katti kana obaafaman jechuudha jechuudha. Hojii isaanii dukkatti hamtuudha. Li'anna jazaa'a min jinsi al-amali jechuun galanni fakkaatuma dalagaa keetii sii gala kanaaf jecha kun galeef jechuudha. Innahum. Innahum jechuun bari isaan gaafa duniyaa jiran ormi katti jiruun itti hammaattu kun jechuudha. Ormi jiruun itti hammaattu kun innahum bari isaan jechuudha. Gaafa duniyaa jiran kaanuun ixaan ammoo isaan jee. Laa yarjuuna. Laa yarjuuna jechuun kan sodaanne ta'an jee. Hisaabaa. Kan qorannaa rabbiin nama qoratu kana kan sodaanne ta'an jechuudha maal nuu dhabdi. Sun maal nuu dhabdi jechaadha turanii tanaaf kana mudatan jee. Wakazzabuu. Wakazzabuu jechuun bari isaan gaafa duniyaa jiran ni kijibsiisanii. Bi'aayaatinaa. Bi'aayaatinaa jechuun aayata keenya ni kijibsiisanii. Kizzaabaa. Kizzaaban kijibsiisuudha kijibsiisanii tanaaf duuba gaa tana mudatan jee. Wakulla shay'in. Wakulla shay'in cufuma waan isaan dalaganiitu jee. Ahsaynaahu. Cufuma waan isaan duniyaa irra dalaganiitu ahsaynaahu nuti isaan duuba gaa ni dabbanneefi jee. Kitaaban. Wali qabneefi kitaaban jihaa katabbiinaatiin wali qabneefi jechuun ajabboleessu. Fazuuquu. Fazuuquu jechuun yuqaalu loom isaanii ni jaama gaafa san jechuudha fazuuquu. Dhandhamaa kunoo ibidda kana dhandhamaa dhaajjaamaan jee. Falan naziidakum. Falan naziidakum jechuun hanga feetan wayi waattaniis isiniif ni daanu. Illaa cazaabaa. Qixaaxa malee isiniif ni daanuutii dhandhamaa dhaajjaamaan jee. Wayi waanni keessan faayidaan qabu hanga feetan wayi waattaniis falan naziidakum. Nuti isiniif waan idaanuu illaa cadaaban. Qixaaxa malee isiniif ni daanuu kunoo dhandhamaa dhaajjaamaan jee. Inna lilmuttaqiina. Yookaan isaan dagartee duba wayi waatan ikhsa'uu fiihaa walaa tukallimuun. Ikhsa'uu fiihaa jechuun ammallee tun darajaa tun isinin laaftee darajaa gartee irra jabduu itti gatiiqaa. Saneen dandamattu ooti wayya qabdanii wayi waattanii. Kanaafuu gartee duba gaa tarra jabduu itti gad siqaa jedhaniin jechuudha. Tarra jabduu itti gad taran. Inna lilmuttaqiina. Inna lilmuttaqiina kunoo warri kabren kana qabaati. Inna lilmuttaqiina jechuun warreen rabbii isaanii sodaatan duniyaa irratti warreen rabbii isaanii sodaatan jee. Mafaazaa. Sodaa rabbiitiif jecha dalagaa gaggaarii kacarraaqqatanii. Mafaazaa. Mafaazan jechuun bootaatti milkaa'anii jiraaf immoo jee. Hadaa'iqa. Bootaatti milkaa'anii jiraaf jechuudha bootaa milkiidha qaban jechuudha dhiira taanuu dhalaa taanuu jechuudha. Jinnii taanuu insii taanuu hundinuu duuba gaa ammallee gaa warreen rabbi sodaatan duuba gaa bakka milkiidhaa qubatan jee. Hadaa'iqa. Hadaa'iqa jechuun akaakiltoowwan hedduudhaa jiraafi jee. Wa'anaabaa. Wa'anaaban jechuun ooyiruu inabaa jiraaf jechuudha inaboowwanii jiraaf immoo jee. Wakawaaciba. Wakawaaciba jechuun dubroowwan jee. Asraabaa. Wakawaaciba jechuun dubroowwan harmisiidhaa guntunnisii hanga koomeedhaa ta'ee jiraafi jebboneeso. Ta guntuuta gartee duba gaa koomeerra waliin guddisin koomee namaa. Tamma qoyxuu jechuun harma qoyxuu jechuun hundinuu sanitti deebiti ba. Dullattiin ammaatiis gartee duba gaa tan harmi jigee handhura gee kalaas achitti deebiti jechuun boneeso. Maal jettan asan hunoo gartee duba gaa achitti uumaan irra deebiti. Wakawaaciba jechuun dubroowwan duuba gaa mallee harmisiidhaa qixxee koomeedhaa jiraaf jee. Asraabaa. Aban jechuun hiriyaa kataan jechuun abaluu abaluu dura dulloomeen kan hin jirre. Atraaban jechuun hiriyaa kataanii jiraaf jechuudha jee. Wakaasan. Akkanaan na dullumtuu jirtii reegaa boneessu. Harmi isaanii xiqqoofuun hin jiru. Isin dulloomtee hin jechuun numa hin jirtu jechuudha. Nun jirtu qaabboleessu san ammaan tana ta duniyaadhaa tun bara akka taan dhabaa fi namni firraa oliidha jechuu amma. Maal jettan? Akkam taan gaadaaraatu kana akka duraan nama uumen naman dhiisu. Maal jettan? وكأسا. Wakaasan jechuun dhugaa dhagartee duuba gaa kaasa marshoodhaa jiraaf jee. دهاقا. Jechuun guutuu katee jiraaf jechuudha jebboleessu. Kaasa marshoodhaa ka guutuu ta'eetu jiraaf immoo kana dhugan jee. لا يسمعون. Amma dhugan jechuu gartee kaasa irruu gartee duba gaanuma dhuganii jechuun boleessu. Namaaf guutan malee gartee duba gaa kaasa irruu namatti hin kennan hin jiru ormi keenya. Hogguu guutame qalbiin irra tas jira. Haayee. لا يسمعون. لا يسمعون وران جنة سوان دغنجي. فيها. فيها جنة كيسة دغنجي. لغوا. وان جچ باطلا دغن امو ما مالي بكنا جان مالي بكنا جي خنجان صندوق غان دغنجي. ولا كذابا. وان جچون والكجب سيسون لين دغان كجبان الراوس لين دغنجي بوليسو. جزاء. أكنا نغار غرتي أملي جنة دار إيسو ربي تقام خنقا يا بري. جزاء جتون غلطة دوبا قالتين إسانيف تاجي. من ربك. ربي خير غلطة حالتين دوبا كنا كن إسانيف تاموجي. عطاء حسابا. جنة غلطة حالتين غرتي ور أمنيف تا. عطاء جتون كناجي. حسابا. ناف غين الرئيس حساب عطاء جتون كنا حسابا جتون ناف غين الرادا بجان حالتين جتون قامري غينا فينا الرادا بخنجان حالتين قد دوما غاتا بجي. بالسماوات والأرض. رب السماوات جتون دغا دغرتي دوما غلطة غرتي ربي خيت الراتي حالتين تافجي. رب السماوات رب والأرض. السماوات جتون عطاء من ربك الرابط الأبد. رب السماوات يجون ربي سمي في دچي دارا غلطة تيالتين إسانيف تاجي. وما بينهما وما بينهما الرحمن. يجون دغا غلطة غرتي دوبا مليغا. وما بينهما يجون ملي غلطة ربي وان جدو سمير راتي تستيالتين إسانيف تاجي. لا يملكون. الرحمن يجون رحمن الراختين إسانيف تامو. لا يملكون. لا يملكون يجون إسان خلقي وان دنديانجي. منه. يا زوان دندان من ربي بران دندانجي. خطابا. دبي تكلي ربي ران غرتين دندان. دبي تكلي دوبا كاملي دبچون دندانجي. يوم يقوم دون الله الروح. ولدنا الرحمن وقال صوابا. هيا نما ربي لا يما كونيف يوتا تملي دوبا غانم تقلين دبچون دندان جبوني. ركون جرا وجرتوني مد جچون جرتو جبونيزو. يوم يقوم يوم يقوم الروح. الروح يجون يا جبريل لابتو صفي تكخب قبتين موجه. والملائكة. هيا والملائكة ملائكاني يقان أبتنجي. صفا. ترقلوا حالتاني يقان أبتنجي. لا يتكلمون. لا يتكلمون نمني تقلين هندبتنجي. إلا من أذن له. ترقلتي دريكي أمانا خيسا ملائكان بوتي تقلتي ترقلني جاج. لا يتكلمون دبتا إلا من أذن له الرحمن. نما رحمن هيا مقدم ملي دوما كان دبتن جي. وقال. وقال غاف دنيانا خجيسا ملين دبتن جي. صوابا. جچا حقا جچا توحيدا خدبت ملي دبچون دندان جي بورج. إذنينو غرتي دوما كان ملي ور توحيداتي ملين قدمتو. ذلك اليوم. ذلك اليوم يجون قيانين كتئسنيهم قيان قياما داسنجي. الحق. الحق يجون قيا رقات قيا رقانات غرفات موجة. فمن شاء. فمن شاء النجاة قيا سنين نقبها نبني فدم موجة. اتخذ. اتخذ يجون قناتا. إلى ربه. أما دنيا تنرت قناتا إلى ربي غر ربي ساتجي. مآبا. deebii ammuma godhata jechuudha deebiin sagaarii. Bootaa gaariitti deemu ammuma antana sirraa godhatammoo jee. إنا أنذرناكم. Kunoo innaa anzarnaakum jechuun nuti yaa ilmaan namaa kunoo isin dinniinne jee. عذابا قريبا. Qariiban jechuun azaaba dhufuunsaa dhihoodhaa isin dinniinne isinitti addeemu jiraa jee. يوم ينظر المرء. Yooma yanzuru almar'u jechuun guyyaa gurbaan arku isin dinniinne. ما قدمت ما قدمت يداه. يداه waan harkisaa dalayde guyyaa namni cuftanuu arku kunoo nuti isin dinniinne isinii himne jee. ويقول الكافر. Isinii himne mala keeysan jechuudha, feetan qabadhaa, feetan dhiisaa jechuun, feetan guyyaa saniif dalagaatii, feetaniis dalagaa dhiisaa, kunoo isinii himne je mala keeysan jechuuf deema rabbiin ga hayyay. ويقول الكافر. ويقول الكافر jechuun warreen qaalii rabbii asirra didan kan ijaan jee. يا ليتني. Guyyaa warreen qaalii rabbii didan ja'an san isin kunoo dinniinne. يا يا ليتني. ليتني jechuun wayodoo. كنت. ترابا anis biyyee ta'ee duuba gaammalle odoo anis biyyee ta'ee guyyaa jaanii biyyee ta'uudhaaf hawwan san kunoo isin dinniinne isinii himne quba qabaadha. Rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa ka'eetti gartee duba gaa hayawaana hunda kaasa. Hayawaanni hundi kan kaane kan lubbuu qabu kan kaane hin jiru. Hundini kaa waan wal miidhan achitti qisaasarraa baasa rabbiin dirree san keessatti. Namuu guutumuu qisaasa baasa. Ta qadrii malee wal ciniin. Ta qadrii malee gartee duba gaammallee wal dhooy. Ta qadrii malee wal waraan. Hunda qisaasarraa baaseeti. وقال لهم كونوا ترابا خلاص اسم لا جنة لكم ولا عذابا كونوا ترابا بيجوا متاجا بيد بيان جتشوسا hogguu kana arkan jarri kaafirtoota rakkoo keessa jiranii mire hogguu kana arkanii edaan biyyee ta'aniiti duraa bahuun numa jirti. يا ليتني كنت ترابا yoggaa kana dhufa يا ليتني wayodoo كنت ترابا anis bakkoo hayawaana kanaatti biyyee ta'ee qixaaxa guyyuu qixaaxa irraa dura qixaaxa irraa kana dura odoo biyyee ta'ee duuba gaammallee guyyaa namni juqunoo isin dinniinne amma dalagadhaadhaafi ijaaba rabbi amma dalagadhaafi yoomma dalagachuu baattan gartee duba gaamala keeysan jechu ayya kana jegaa obboleessa jettiin الله سبحانه وتعالى.